sun hin barbaanne akkaawunti sun seeraan to'atamuu qaba roobale siifan erga keessan. Reeffi kun immoo nuti kan barbaannu reeffa mana yaalatii miti. Asfaaltii daariitti moo asfaaltii gubbaatti moo eechatti konkolaataa sun konkolaataatti bu'eeti moo manatti bu'eeti moo dhagaatti bu'eeti moo ofii fireemiin galabbaxameeti moo akkam akka ta'e san barbaanna nuti malee reeffuma abbaa arganii fidanii reeffa keeti jedhanii warra asirratti fidanii boochisanii ittiin kadhachuun kuni seeraan ala dhugaa rabbi waaqa seeraan ala yidabbiraan baay'ee seenee sadatte yoo jiraatte jiraashii yoo duute du'aashii eessa dhaqee jennaan maartaadhaan kadhattu. Eessa dhaqxe baay'ee seeniin jedhee baran. Baay'ee seenoo duute reeffishii mul'anne hangarraa mul'ate jettanii tasbaastanii. Roobale siifan erga keessan reeffa maartaa jechuudha. Namni konkolaataadhaan du'e fuulli immoo coccooqama kana laal fuulli micayyoo waan mastaawutii wayii irratti caccabe faqqoomee inboksiidhaan as erguu danda'a keessa seenee hin danda'u na fakkaata. Inboksiidhaan si ergee laalte roobale ani kaleessa akkan argina kuni balaa konkolaataatis akkan taane. Micoon tunis Maartaan ishiin jedhamtu tuni erganani asirratti baasee micoon tuni ishii miti erganani jedhee micoo wayii dhuftee Beeruutitti naannoo tokkotti safara ishiin itti duute hunda maqaa dhoofte micoon sun. Maatii ishii hunda irra hafte qaama Beeruuti jirti. Innaatu maqaa ishii maatii ishii safara ishiin itti duute. Qaamni ishii wadhakkaan akka dhabame wanta hunda zirzir gootee nuu himtee deemte. Lakkoofsa ishiin argitee jirti keessanii lakkoofsa maatii Maartaa irraa fuudhee maatiin Maartaa reeffa intala isaaniitiin Mubaarak Musammaa akka nagadachaa jiru baranii himata irratti banachuu kuni seeraan ala. Baay'iseen of dandeessee jirti. Namni kamuu of danda'ee deemuu qaba. Baay'iseen of dandeessee jirti. Baay'iseen hojjuute du'aa ishiitiin yoo jiraattes jiraa ishiitiin kadhachuun. Chigire loomisu abbaan barbaade haa kennuufi abbaan barbaade kennuufi. Ani gaafi dura ofin boontu nan dubbaddaa gannan buusiini nama buusiin namni naa yaada kennate hankiyya bichaa namni naa dhaga'uun jedhiiniti. Haatiif abbaan iyyuu reefni hankooti yoo jedhe maaltu si galchisiin uummata naa galfatan. Deebii weechi nan arrabsiin isin jettee nama naqaaxariiniti. Nama har'aan xiqqimii neeratu. Aja gadi waa'ee hudduu malee waa'ee lubbuu maalitti beektu sun? Waa'ee hudduu yaadaas waa'ee lubbuu maalitti beektu? Horiiwwan haadhaadha. Kanaa garaagarummaa yoom ilaaltan? Fuutanii reeffi nama surudha ija keessaa nama surudha nama ittiin tolu reeffa galfannaa birrii koora. Wajjin meeqan irraa si hira siin jedhe? Deemaa waa'ee hudduu hasaase maal abbaa keechanitti beektu waa'ee lubbuu qoshaashota. Siniyyuudha kan keecha nu qabachiise. Qafaafi abbaan iyyuu abbaa sun abbaa ta'uu maal abbaa keechaniitiin beektu. Kadhattoota abbuma argita fidanii kadhatan miidiyaa irratti qoshaashaa. An gaafii natti ta'u namichi bakka bu'ummaa fudhateetoo Saudi Arabiyaa keessatti reeffa galchi kuni dookumentii guutuu harkaa qabaa. Poolis xaabaa irraa bahe tani dooktora irraa bahe harkaa qabaa. Namichi kun beekamuu qaba. Roobale ilaalaal. Waa tokko sitti maa roobale na dhaggeeffadhu. Warri jalaatirree warri gubbaatirree haa dhaga'ani. Roobale sirriitti na dhaggeeffadhu. Gaafa duraa waan kanatti hin seenne ani dafeetti hin seenne. Maalaan godhe sitti fakkaate. Laf jalaanan waa'ee isaa kana qoradhee aga tokko informeeshinii harkatti funaannadhee callise. Achumaaniin viidiyoo hojjedhe. Warri baay'iseen duute jettanii sadaqaa teessa firaawulii takka funaannatan baay'iseen jirti jedhamaa jira miti jedhee viidiyoo hojjedhe. Achumaan ofiin boontuu tuulamaa jirti jedhanii jirti jettee na waamtan malee jedhee na waamsise Mubaarak Musammaa mana isaatti. Na waamee jennaan yaa Mubaarak micoon tun gaafa mana maadaamiti baate san hin duune. Konkolaataan gaafa san garagaras hin jiru jedhan ijoollee suudii jiranii. Namichi mana maadaamiti micoota na baase sun sobee duute jedhee yoo duute du'aa ishee eessa as fidaadha jennaani lakki micoon duutee jirti viidiyoo sana kaasii jedhe. Tole jedheen kaase. Gaafa kaanitti ani intalattiin arganne garuu sagalee ishii likoorri ta'ee ciccitee tiktookii kanarra deemu laalan ture. Akkamitti haasa'aa turte akka waan mana ijaazaa yookiin mana biiroo isa jedhasanitti micayyoo tana eegaa turtetti haasa'aa turte. Akka waan mana jirtutti haasa'aa turte. Manatti akka eegaa turtetti.
Achi booda guyyaa wayii galgala hiraata hojjechaan jira fidani argadde. Warqiin jedheen warqii jechuun kan mana maadaamiti baay'isee tana baaste. Warqiin jedheen oo jette. Silaa ati gaafa san mana maadaamii hojii jirta. Mana namicha amaaraa saniin jirtu. Micayyoon mana geesse fi mana ga'uu baachuu ishii maaliin beektati micoo mana hin geenye karaatti duute jettee falmitaan jedheen. Ani bakka hojii tan jira natti manii jette. Eenyutu sitti hime? Shufeeratu dura shufeeratu natti meetteerti. Amma natti himan ijoolleen mana jiru jette. Hayyee lammaffaa ammoo isa kana kan akka ragaatti of harkaa qabu akkasin jedheen. Namichi kuni ijoollee mana maadaamiti yoo baase tokkoffaa sagaagalummaa akka irratti raawwatu ni beekamaadha sun hin beekti ishiinis. Tokkoffaa irratti lakkoofsa isaanii bilbila isaanii irraa fuudhee waan isaan qafoo bilbila isaanii keessaa qaban hunda foormaat godhee appilikeeshinii ofiisaatii barbaadu irratti buusee akka itti kennee hojii galchu silaa hin beekta. Ijoollee maqaa itti dha'ee ijoollee aanaa jaldu ijoollee aanaa dandii meettaa roobii ijoollee shukutee maqaa itti dha'ee silaa kana hin beekta. Maaliidhaaf ijoollee teenya abaabbaltee mana maadaamiti baastee namicha kanatti kennitee jennaan waan ragaatti qabuufan gaafadhe. Ijoollee sanirree maqaatti dha'ee hanga maqaa namaan dha'innaan jedhanitti. Gaafadhee jennaan maal jettee eeyyeni kana anaayyuu bilbila kiyyaas akkasumatti foormaat godhee naa kennee jette. Maaliif foormaat gochuun barbaachisee jennaan lokeeshinii akka maatiin jarri biraa ba'anii sun lokeeshiniidhaan nu qabneefi jette. Hayyee simkaardiin baay'isee hoo aga torban tokko maa'in hojjetaa simkaardiin kee hanga torban tokko hojjechaa ture jennaan lakki ani simkaardiin keeyya gaafuma mana maadaamiti ba'uun caccabsee gatee jette. Kan baay'isee maa hojjetaree jennaan ani beeku ani irratti yaaleen beeku gaafa baatu bicha caccabsi gati jedheen kana nan gaafatinaati namicha gaafadhaadhaa jette. Viidiyoo baatee viidiyoodhaan kolfaalaa isa qaxilaa dubartiidhuma kunoo akkam waa argattee kokkofaltu wayii gagammaddu wayii fuulli gaddaa takka ishiirra hin jiru. Achi booda maal godhe kanarra gaafin ati gaafatamtu hin jiru jedhee dafee gadi darbate. Odumaan ani gaazexeessanirra jiru. Kanarra gaafin ati gaafatamtu tokko iyyuu hin jiru jedhee fuudhee gadi darbate gaazexeerra. Intala gadi darbateet achirraa mana san cufee bu'ee bilookina godhean. As deebineet lakkoofsa lammaa gargaarsa lammaa abarraati jedhamee walitti qabamuudhaa fi mana bane. Mubaarak Musammaa tiriidhaan bane. Mubaarak Musammaa lakkoofsa 3 of fuulduraa qabaa saniin bane. Ijoollee sheer natti muddinaanan dhaqe. Yoo nan dhaqu Mubaarak Musammaa tiriidha malee Mubaarak Musammaa waanii miti. Viidiyoo ba'eeti Lij Yaared mucaa dhibamaa sana bira jira. Lammaanis viidiyoo ba'ee Lij Yaaredis viidiyoo ba'ee jira. Mubaarakis viidiyoo ba'ee jira. Lij Yaaredii anaa fi lammaan manni keenya walitti dhiyoodha. Ani mana kootti sabaaf sablammii hedduu jira gargaarsisuu nan danda'a garuu akkatti gargaarsa nama gaafataniin beekuu jedheeti taasa'aa jira. Viidiyoodhaan jira wanni Mubaarak Musammaa. Achi booda Aiskiriimii takkan tufaa wadaajotitti ol darbadde. Tufaa wadaajotii fi qalbeessa achirra ture. Qalbeessatti aiskiriimii 2 giiftii kenneen tufaa wadaajotitti aiskiriimii 1 kenneen lammaffaan itti deebi'e hoon jedhu fuulli namichaa kuni akka kunoo wanna akka wanna kunoo waan diina wayii argee wayii qaqqayyaramee namichaa qaqqayyaramee ka'eet bilookina godhe. Of jalaa bilookina godhe. Deebi'een akkaawuntii biraatiin jala seenee dhaggeeffachaa tuma ture jalaa ba'een. Namni waa sanirree argee karaa keessaa dhufee maaliif fuulli Mubaarak qaqqayyarame naan jedherree hin jira. Leesh informeeshinii funaantee qabdii salphina kiyyadeeta. Ammallee immoo mana safuutitti dheengadda Mubaarak dhufee jira dhaqi jedhee tulluun imoorraan natti bilbileen mana cufee dhaqe. Ani gaazii ol seennan utaalee bu'e. Kaleessarree immoo mana qeerroo dhufee jira. Jedhanii dhufanii ijoolleen na waaman. Qeerroon imoorraan natti bilbilee koottu Mubaarak achi jira naan jedhe. As cufeen dhaqe. Ani ol seenanii fi inni utaalee gadi bu'uun tokko.
hubadhu laa deebitee micooni maatii maartaa ishee yaada karruu tanarree beektu achirra turte ati eenyu ani Mubaarak Musammaan jedhama ati eenyu of na beeksiseedhaan gara of beeksisuu ishiitirraa maal fuudha gaafii ishiin gaafatteef deebiin kennu ani ol seennan utaalee bu'e kana maal jettu sin nama ija jabaatee arraba jabaatee jala dhaabbatee gaafii isa gaafatu bilookii hin teechisuuf jala. Ofiin boontu ani waa'ee Mubaarakii waan baay'eetu harka kiyya jira inni waan ture waan baay'ee sadarkaa viidiyoodhaan amma sanirraa dubbachuun barbaadu. Ani Mubaarak akka soba addunyaarra hin jirre ragaa tokko malee miidiyaarra bahee haasa'u gaafa narratti hojjete sanan argee jechaadha. Waan dokumentiin nu harka hin jiru waan inni keessa hin jirre waan ragaan ijoolleenis beekan Ai Roobaleen akkas godhe amma abbaan fe'e ragaa san dhufeeto keessan itti agarsiisuu nan danda'a ijoollee biras hin jiraachaadha. Ani guyyaa sanirraa gurbaan kun nama osoo ragaa guutuu hin argatin calma jedhee haasa'u ta'uu guyyaa sanan mirkaneeffadhe jechaadha. Ergasii dokumentoonni biyya adda addaatirraa waa'ee isaa natti ergamu amanuu hin dandeenye jechaadha ani. Maqaa ijoollee keenyatiin akkamitti akka daldalaa ture eenyuun akka wal qonnamaa ture kuni hundi isaatu harka kiyya gaa garuu yeroo amma calma jedheetan yeroon eegaa gadan baasaa jechaadha waan san ammallee wanta naafutu jira waan ta'eef kanaafi ani an jedhu namichi bakka bu'ummaa fudhate sun ammallee irra deebi'een jira ragaa poolisii biraa fi an hospitaalaa isaa fidee yaa dhufu reeffa waliin yoo reeffi kun tan ishii ta'e gara biraatiin abbaa fi haati mirkaneessuu qabuudhaan jechaa yeroo hunda bara darbe qabbanneedhaan garuu giddumaan maatii amansiisuu yaalaa jira namichi deebi'ee immoo biyyas galee saaxiniin hin banamine akka galetti yaa hawwaallamu jedhee maali jennaani akkamitti reeffa odoo baasnee dhiqnee garagalamee maaltu eessa miidhamtee eessa diramtee eessa kabalamtee osoo ilaalle hawwaallama jennaan ija namaatitti hin tolu buqqa'uu hin qabu akkasumatti hawwaallamuu qaba jedhee maatii amansiisaa jira naan jedhe firri mica'oo baay'isee tanaa jechuudha. Akkasumas maal dirqama banamuu qaba ka inde maal jechuudha maal rabbuma yoo sodaatanii. Okay. Suura kana immoo jalqabuma isaa eenyurraan argattanii yoo isin erge jettee gaafattee eenyutu nu erge siin jaan. Mubaarak Musammaatitu ergeef Mubaarak Musammaa ijoollee hundaafuu karaa keessattiin ijoollee asirratti reeffa biyya Arabaatii umurii keenya guutuu waan waggaa 9 ol biyya Arabaa keessa hin baasitu galche reeffin bakka waraqaa bakka buummaa fudhadhee reeffin ani dhaabbadhee galcharree hin jira ijoollee aanaa meettaa roobii Beirut keessatti ijoollee lama wannoon kasala qabsiisanii rafanii kasalli sun ukkaamsee ajjeese. Bakka buummaa fudhadhee galche ijoollee sun waraqata malee hojjetu. Garuu hin baasitu galcha reeffa. Qaamni gaafa namni tokko du'e jedhame reeffa sanitti namni tokkittiin hin buutu. Tisiisa bal'aarraan kaastu. Qaama seeratitu waamama. Qoonsila tsifat beetii jechuun firoomsaa Itoophiyaatti qayyi masqalii isa jedhamu santu biyya Arabaa keessatti immoo qoonsila tsifat beetii jedhama. Qoonsila tsifat beetii nama 3 hin baasin nama 2 qaamni seera biyyattii poolisiin biyyattii nama 3 poolisiin maali hojiinsaa naannoo sana sakatta'u naannoo reeffi itti argame jedhan sana sharaa diimaadhaan waxxaree naannoo reeffa sanii akka namni hin seenne namni jirurree akka achi hin baane sharaa diimaadhaan waxxarama. Erga waxxarameen booda suurri sun naannoo sun maashinii lafarra ittiin deemanii hin fattashama. Naannoo sun limmootu lafa jira moo milaacitu lafa bu'ee jira moo xaarmusii lafatti cabetu jira moo inni kun hin barbaadame. Erga inni kun laallameen booda bakkuma sanitti viidiyoon hin waraabama. Suura hin kaasan. Maaliif maatiin bira hin jiru waan ta'eef suura kaasanii viidiyoo hin waraabanii achi booda